ورحمة الله وبركاته. أنا مدقيقان gabaabdu mannaa kennami. Guyyaan har'aa guyyaa waallee baay'ee dubbannuumi. Alhamdulillah. Gaafa garii yoo nyaanni gaariin dhufe yoo san quufani odoo nyaanni. Har'aa tana alhamdulillah ulamaa Rabbi nu badhaase jira. Ummanni keenyaadha. Ummanni keenya baga Rabbi isin gammachiise, baga gammaddan isiniin jedha. Rabbi baga isin gammachiise. Gammachuun tun walitti haa dhaabattu. Warri ulamaa fiddan namni diyaasbooraa jedhamu kuni gizee dheeraa nama sirbu fidaa ture. Haasofni kiyya isinii gala. Warri diyaasbooraa jedhan gizee dheeraa nama sirbu weellisaa fidaa ture. Har'a immoo jijjiirtanii ulamaa gad fidaa turtan. Weellisaan weelluulleen hin moofti, weellisaalleen hin moofa. Warra moofne gadi fidde jiruu tee haarawa Rabbi haa godhu. Olumaan hin moofa, hin moofuumi. Jiruun tee hin moofin, jaartiin tee si jalaa hin moofin, jaarsi kee hin moofin. Ulamaa jaalattee Rabbi si haa jaalatu. Walitti nama hidhaa wanni islaamummaa gahu hin jiru. Namni hidhama barbaadde diin qabadhu. Ani homaallee wanni naa kennani waan gabaabdu hin sodaadha. Amma akkanatti mashaayika achi ilaalee dubbatullee baay'ee na sodaachisa jira. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanni takkaa isinii dubbadhu odoo isinitti hin baay'essine. Namni Rabbitti amante guutuun kee tawhida qabadhu, wanni tokkummaa keenya tolchu islaamummaa tolfatu. Namni biyyarraa dhufu kun martuu ganda ufiitii dhufa. Waan ganda ufii dhufe sanii jalatu qabatee deema. Ameerikaallee deemu wajjiin deema. Hidhaallee seenu wajjiin seena. Yoo nama baaroo jaalatu taate mana hidhaatitti illee inni baaroma jedha. Yoo Ameerikaa dhaqallee inni Sheek Huseenima jedha. Yoo warra hadraa taatellee hadrama jedha. Walaakin Rabbiin keenya tokkummatti nu waamee waan tokkummaa qofa afaan lama isinii dubbadha. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله. ربي شوف قدا شوف زمنا كست أنبيوت إرجي أنبيون ربي إرجسوني واني إسين إرادا وستي أمة يا جتشفت أن اعبدوا الله. أكنا جدا جدا ربي ويتأرجو نقف إبادة أنا قفة كوتشومسا أنبيوت مرا ربي كنان إرجي إبادة ربي تلفنو مالي جنن ننجرو. أمريكا شركي اللي إما ديمان، أوروبا اللي إما دقن، أفريقيا اللي إما دقن، جنة نمني برباد توحيد مالي دقن. مي نمني نادك اتهر كباس مالي سنين جدا. أمريكا اللي شركي باتني دقن، مكة اللي والرباطي لك انجرا. داف دراتو أبو جهل فاشركي باتي أنت ترتي، ولكن جنة توحيد مالين قلن يكم جد. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الكافرين. رب نبي أفيتي نك نجرا. ولقد أوحي إليك بيسس قد ست اللي بيسس قد نبي أفيتي جا رب كيا ورسدرا أنبيوت إردم أجول مجلة أسا. الله أكبر. أباشا في جنة تعالي تتنا تكبيرات. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. Qissaa takkatti bichaa isinii hima hin bu'aayyuu. Maqaanatti baaftee jirti hin dheeressa jetti dura akkanaan lolti. Hasubni keessinii gale hin galle. Gaafa tokko waa'ee ammaree fi tana eenyutu asitti dubbatee waa'ee islaamummaa Sheekh Hussein eenyu Doktor Abdalla. Biyya Wallaggaa lixa Wallagga dhayne qillim Wallagga bakka jedhamtu ganda Machaaraa inni na bira jira. Namni tokko hawaasa guddaa wal gahe yoo xiqqaate 600,000 oltu wal gahe namni. Ka Harargee olomaan ishee Adam Tuulaa keessa jiru ka ishee Doktor Jeelaan Kadar jiru. Shee Hasan Laga Haamaa jiru, Shee Hasan Dhandaggoo jiru, Shee Hasan Eegasaniitti immoo laali ka maal garta. Olomaan Harargeen qabdu Usmaan Dirree Xayyaaraa ka jiru, Shee Aliyyi Fal'aanaa ka jiru bo. Musa beebo. Namni tokko dhufeetumaan asumaa dhufee warra mootummaatirra garaachuma kana dhaabatee olumaa guddaa adaadii kana keessa dhaabatee amantiin jaalatamtuun nama isii jaalatu hedduu qabdu. Ta hawaasa guddaa isii jaalatu ka isii geeddaru qabdu. Amantii kiristaanaatti Itoophiyaa keessatti tokkoffaan jedhe bo. Maayikii sana ol isaa akkasitti dhageenye jira akkasitti. Hin dhageettanii? Amma hin dhageettanii? Akka isinitti wan'eefi makarafoonni keenya kunuu sirriitti dalagaa. Allahu Akbar! Takbiirama jedhee bu'aa booya waa baafte akkana waan godhu bara nama hedduu garaan baasaa rabbii jedhaa takbiirama nutti hin jedhinaa jettee bara daanyoonni wayita ahbaashaa san. Abboo ishee guutamaa dhageettee dubbii tan. Allahu Akbar! Isinii taatee ijoollee. Mee namni isinii taate lafa ol ka'a. Ol ka'a takkame. Gaddachaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiiraan amma kiiloo kaaftee bara amma. Namtichi dhufeetuma garaacha kana dhaabatee ulamaa gurguddaa kana biratti akka Itoophiyaatitti amantiin nama isii jaalatu hedduu qabdu tokkoffaan amantii kiristaanaati jedhee maal jettan? Warri keenya ka Harargee wasan deebisuuf nama lola jira ka akka Haji Tawfiq wajjin jirra isa. Dhiisi jedheen ogummaa Arsii tokko jira karaa namni hin beekne mataa kabal'aan daaraa nama godhanii anatti dhiisaa jedhee natu isinii deebisaa isinirraa kafala. Wallaahi lafaa ka'ee warra mootummaa kanaa Abdurrahman du'aayii haa godhu jedhanii na yaaman wayita na yaaman ani sii tana lafaa kaasee ol ka'aa dhaabadhaa jedheeni yoo diqqaate ka namni na bira jiru walakkaa sa'aa dhaabe jarta. Wayita tana nama keenya kanatti achi garagalee yookaan Allahu Akbar jedha yookaan laa ilaaha illallah tana jedha. Islaama kana faarsee daangaa dabarse nuti duniyaa tana keessaa namni nu caalu hin jiru jedheen akkana jedhee laa ilaaha illallah. Waliin galtee rabbiin murteessine jedheen mirkaneessinee rabbii keenya walii galle nama duniyaa kana wal dhabnuun hin jiru jedheen abboon warra tokkummaa rabbiitiin deemu namni nu ga'u dachii tanarra hin jiru jedhee sheek. Abboo Sheek Jamaal jirta moo nabil? Saniin duuba achumaa deebi'ee nuti uummanni Islaamaa kun jedhee amantii qofa keessaan qooda hin qabnu uummanni Islaamaa sabummaa tana keessaallee qooda qaba qabsoo keessaa qooda qaba awwalli nama xiyyitii Amaaratti dhukaasee jiniinaaru waaqoo guutuutti jedheen badabbo takbiiraa itti oofsise. Namni qubee har'a uummanni itti fayyadamu tana biyyaa qopheessee lafa kaa'e sheebaqni saaphaloo ta'ani jennaan lafa kaatee iyyite duniyaa. San jedheeni wayita gadi geessu obbo Gammachu maqaan obbo Gammachu jecha amma jette kanatti dhiiga nutti kaaftee akkasitti dhumnu nu goote jedhe. Jecha kee kanarraa waa lama fudhe yookaan ati Wallagga keessaan baane yookaan lakkoofsa namni nu jibbu tokko nu lakkaa'e tokko dhageette jedhee. Akkuma lakkoofsa san dhageette muummicha ministeera Mallasiin bira dhaqii gaafadhu akka nu mormanne jedheen nuti uummanni muslimaa lakkoofsi keenya kanullee of beeknu ka duniyaallee nu beektu ta'ati nuun jette tanaa oli jedheen. Islaamni Itoophiyaa agartee 85% jedheeni takbiiraa itti jechisiise. Maaliin lakkoofsa akkanatti eegarra maal jedheen namtichaan? Wanni an tana siin jedheef hin rifatinii Islaamni lakkoofsa ofiillee baratee haa nuun jettuufi. Adaa falmatullee hin beeytanii haa jettuu fi waan akkanaa qabattee lammuu madarakitti hin deebiin jedhiin doktor. Abboona bira jirtu. Nu islaamummaa ta'e lakkoofsi isii nu baay'atee jira, Rabbi nu guddise. Rabbi islaamummaa nu guddise. Maaliin guddise jennaan, islaamummaan nama garii hafuuraan seente, ufumaan jaalate namni garii. Namni gariin da'awaa hedduun qajeele, nama garii Rabbi qajeelche, Rabbi silaa qajeelche. Amaanaan isinii dhaamu asirratti taraan tiyya toohida naa kennanii, toohidni tuni kalimaa tana, kalimaa an amma isinii dubbadhe tana. Isii tana qabattan malee dhibeelleen isin hin dhiiftu. Namni ulfa gartee shirqii baattee biyyarraa dhufte, ulfa hadraatiin dhufte, ulfa muudaatiin dhufte, asumatti ufirraa dhali odoo qiyaamaan geenne. Naa dhageettan moo dhage? Mee namni dhageette harka baas. Abboo Sheek, gaafa fal'aanaa na bira jirta. Jirtaa kaa abboo? Abbaan madarkii eenyu? Mee namni Rabbiin malee homaa Rabbitti hin makuu, Rabbiin jaaladha jettu harka baas. Lamaan baasi. Wayita baafte Sheek Huseen illee garatti hin hambifatin ammoo. Hin hambiftanii? Bakka ati yaaddurraa Rabbi sin hambisin. Mee namni harka baafte an toohida qabadhe, kalimaa laa ilaaha illallah tana jaaladha mee namni jettu boo harka ol qabu. Laa ilaaha illallah. أرسل الله تعالى لهذه الكلمة كل الأنبياء. رب جتنا في نبيوت شوف قدرجي، أنبيون شفتو إسيتنا بيت جنان، نمي شفتو إسيت يامن، أنا فاتي سحاق أبن جنة ربي أكاردن ورّي قرتي إسيتنا هنك أبن شركي لمو وان شركي جنان، جيلان الله هنديسا، قدر الله هنديسا، حضر الله هنديسا، مود الله هنديسا. مين أمني جتور كباس tokkochamu harka bitaatitti shirkii hambifatta. Abboolachuu baafte harki keessan kun Rabbi irraa Rabbi qullaa sin deebisin. Isa tokkochoomsa jettee waan ati yaaddeen Rabbi si haa milkeessu. Ka mataa dhibamtu Rabbi si haa fayyisu. Ka garaa dhibamtu Rabbi si haa fayyisu. Ka ija dhibamtu, ka duuda dhibamtu dhibeessi keessa haa baatu. Dhibeen falfalaa, ka budaa, ka siirii Rabbi si keessa haa baasu. Aamin jettee Rabbiin jala qabattee falfalli si keessa haa ba'u. Bismillah jedhi, mataa kee qabadhu. Qoricha gaaf garii ufii godhatan sheekota bichaan namaa godha. Rabbi sin haa fayyisu. Bismillah jettee mataa kee qabattee harka reefii kana Rabbitti ol baaftee shirkiin godhu jette san. Namni asii galtee kawa nama biraa waamattu atoorartee fa'aa wayita mirqaan. Namni garii yoo mirqaane waa jedha baroo arge walii guure. Rabbiin keenya waan nuun jedhu. Awisarruu qawlakum awijharuu bihi. Maal jedhe? إنه عليم بذات الصدور. أو سروا قولكم، إيه ما جرى جرى، أو سروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. وان سر اللي ربي نضيفة توحيد ربي نهاكي. وان علماء كن إسني كدتي، إسنتو مدركي كنر نفيد، إسنتو باسي تسن باسي أس نفيد، جزاء إسن أي نفيد دم بكا خير رب إسن حافظ. نمي فدو علماء كان كيسا بري تكالي قبدو، كبري لمالي قبدو، كشلنجي قرآن اللي قبدو، كشلنجي إبالي قبدو، بكي أتياد دي رب سيهادو. علماء أول أرجسيفتي، أمة أرجسيفتي، قصتين نبورانا التدعوان وقوسفتي، نمي نولي نرابافتي لفتنا نفيدي قصتين بورانا التهنگفانتين الدعوان وقوسفتي، رب جنة سيادة مچي. Dubartoota ka dhiiraa, ka dardaraa, ka manguddoo, ka sheekota warri kiisii teetii waa baafte, waadaan Rabbi gale sun sii haa guutamtu. Waadaan sun maal? Wamaa anfaqtum min shay'in maal jedhe? Fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqiin. Wamaa anfaqtum, duniyaa tanarraa waan kennitani. Yoo isin kennitan Rabbi bakka isinii buusa. Bakka Rabbi isinii haa buusu. Doktorri waan reef jedhaniif waan isin jettaniin dide, ani mooyaa birrii guuraa qaba. Doktora digirii 4 qaba kadhaa birrii irratti. Abboo Jamaal sinan laaltu Sheekh Jamaali an Jamaal jedhee waamu kana nama dalagaa wajji dara innuuf waame malee aalima guddaa warra sunana fixe. Sunana ashraa warra fixe, maasha Allah tabaarakallah. Jamaal eengadda shee Jamaal eenyu shee Muusaa su'aalaa eebbise keessaa rabbiin tokko warri jaraa qara'u isa. Amma dhageettanii sheekota. Wajjin dalagaa hedduu dabarsine. Gaafa ani Harargee bu'u birrii gugurdoo guuruun beeku warra Harargee. Hin sobeebbo. Maal jettu? Gaafa kuunoo rakkoo san mallaq guddoo guuraa turre, waan isiniin jedhu waan isin gaafanneen warri keessummaa doktorran kun isin gaafatte eenyu jettu, mee ee jenna namni jettan harka baasa. Waan nu gootan kadhaa xiqqoo tanan kadhannoon guyyaa qabaan waamaa isii bichatti niyyadha. Wanni irratti illee gadhiisa eenyu mataan keessan sun. Duniyaallee dhaquu qabaachisa. Irra nu deeffadha. Ulumaa illee gaddeebisaa jarri akkatti nu keessa haa ta'ani. Namni gartee ijaara wayii ijaaranna jette guyyaa san nam keenna ka Booranaa manguddoo kan inni illee waan isin barbaaddan keessa nu haa oolu. Guyyaa tokko gan nu deebiftanii horoo qopheefsattanii nu waamuu dandeettu. Mee namni isin yaamna jettan dhugaa yoo dubbattan lafa ol ka'a. Haa walumaan isin argu. Ijaarama qofaaf guyyaa nuu qabattanii. Dhageettanii doktor. Mee achi ilaalaa jedhiin Abdusalaam jara kan ol ka'a jedhe doktor Jeelaa. Laala hawaasa kan. Mee harka keessan mul'isaa haa isin arganii. Allahu Akbar. La ilaha, Allahu Akbar tun hin bareeddu doktor. Allahu Akbar. Allahu Akbar. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. دولة اسم كيس قبطن تكينيا تنا ربي هاتيس. أمة خينيا موتما ور خينيا آمين جدي فبو أبو ربي هاتيس. Akkatti mirga isinii kennanii lafa tana keessatti ulamaa kee waamtee du'aayii guddoo fudhattee nu har'a gartee adabuma dhaba xiqqoo hagana dubbanne malee odoo dubbatuu baannee naa tolaan. Wallaahi ani yoo na taazzabe jarri kun hin beekaa akkatti siiqee dhaabadha wayta isaan wajji deemu bootaa haga jarri argattutti. Isinis na beekuu dhabdan Rabbi na beeka. Maaf jennaan keessummaanuu oliin Rabbi gadi fide. Jara Rabbiini kabajaa guddaa kenneefi jarri ulamaa. Wallaahi hin dhaabadha siiqee akkatti haga isaan bakka gaarii argatanitti. Mee namni narraa taazabde harka baase. Mee namni na argite ta'an sheekota wajji deemu warra wajjin jirru jedhu. Ulamaan haga taa'utti hin taa'u. Maaf jennaan jara tanaan nuuf ol. Abboo du'aayilleen guddoo isin gad dhufe. Dhaaltuu ambiyaattu isin dhufe. Warra diin kana mala isaa baasaa turee gaafa rakkoo guyyaa gaafa Jibriil samirraa gadi bu'u. Daawaa godhuu hin danda'u Makkaa Madiinaa galullee jedhan. Doktorri kun Doktor Kamaal, Doktor Jeylaal, Sheekh Mahmud Usman Abdallah, Sheekh Xaahir jala kana jiranii abbaan duulaa as gubbaa taa'a. Lammaa Magarsaa fa'a wajji warra gaafsan qubni itti qabamee dubbiin isiniif taati jedhanii san. Duuba kana warri diinii jibbu maal jedhe? Haga jarri tun dhumtutti jaallanni nageenyi biyya teenya seenu jedhan abbo. Doktoran sobe. Warra san Rabbi hambisee isinitti gaffite akkam jetta? Shukrii gootamu hin gootu. Jara argatuu kee walitti deebina jennaa yookaan walitti hin deebinu. Carraa guddaa argatte, maqaa guddaa argatte, hin dhageetta. Carraa guddaa Rabbi si hire ilmaan keeni'a. Ilmaan Booranaa carraa guddaa argatte. Ilmaan Booranaa carraa guddaa argatte doktorra lafatee fidde maali jennaan faana isaanii duuban kayrii Rabbi irraa isinii feena akkam jette. Hin dhageette moo hin dhageette? Faanti doktora kee doktorran keenya faanti mashaayikaaf du'aata maal isinii haa taatu? Barakaa haa taatu, bal'inna isinii haa taatu. Ka dhibee qabu Rabbi har'a haa fayyisu. Namni dhiba qabdu, ka dhibee qabdu si haa fayyisu Rabbi. Fayyaa barbaadda? Yoo ergaa tokkummaa taate jechi Jamaal Haajii si gaya. Shunkurtii beeytu? Shunkurtii yoo taan irraa muran taafte biqila jedheen. Gosummaan akkasi. Gadiin nama deemti. Namni gosummaa gurmeessu maal ta'a beeyta? Awwala gosa Oromoo jedhee deemee eegarra Booranaaf Arsii ta'ee yookaan Harargeef Arsii ta'ee, achirraa gad deemee kama Arsii kana wal qooda, Baalee diida'a jedha. Harargeelleen bayaalixa jedha. Hin jedhu ebbo wajjin beeyni. Dhibee tana keessaa namni fayyitu diin kanarra irra'i. Tokkummaa Rabbii qabadhu. Dhageettan moo hin dhagee? Ka dubartiillee ka dhiiraallee wal eeggadhaa isiniin jedha. An baay'ee isinirratti awwalee jarri narra naanna'aa jirti. Jabaa tokkotu as keessa jira. Xalayaa gama kana as galchanii gama kanaallee galchan. Maal galchan gama kanaa? Zabana tokko ijoolleen da'waa biyya Harargee deeme, Sheekh Jamaal keenya kun ni beeka. Warri shamarranii kun lakkoofsa hedduu jira, warra barnoota hobbaafatee taa'u. Ijoolleen dhiiraallee waan biri. Adaa isin dhagaan jirtani. Mee afachaa ilaalaa kiyya kun ka dur kun hin dalagu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuni ka duraan ittiin dalagaa turre, odoo kanan argin Abdurrahmaan daawaa kanaan baafadhe. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani waan kana wanni ofirraa siisuuf baradhaanarra. Yoo ofitti kaleessan sagalee namni taa'u hin dhaga'u. Yoo ofirraa las godhan wayya jechaa fi wayi baay'ee gaffageessee isin miidhe. Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Carraa argattan kana Rabbi isin haa gammachiisu. Dubartiin heerumuu dhabdee, dhiirri illee fuudha dhabee, ofii yoo nu argitu martuu sheekota deessatti fuudha barbaanna jetti qeerroollee. Warri shamarranillee du'aayii nuu godhaa jedha, ofii waluma bira jirtii bara. Ijoollee waliin qabee gaafadhe ani ijoollee gara dhiiraa tan, ijoollee shamarran isinii taatu hawadaa hin jirti jedhee, jirta abboona bira jirta wa jirta. Hin jirtu, tunniin wa takka tanuu taatu yoo hadaamaa fa'aa irrana taate malee abboo Harargee kana keessa hin jirtu jette ijoolleen dhiiraa. Ijoollee shamarranii gaafadhe, isin ijoollee aboo tunniin tamaa surree godhattee deemtu tanuu taatu takkaatu hin jirtu jette ijoolleen. Abboo Rabbiin kadheef, abboo mee waan kadheef dhagaa, na bira jirta moo hin jirtu? Hijaabatu jidduu teessan seene, intaluma ollaa ta'e jirtu arguu si dhoogge. Rabbi hijaab jidduu teessan yaa fuudhu jedhee. Gaafa kaanii gurbaan tokko Abdulhamiid jenna, reef salaama isaana hime inni. Inni immoo wayita haasawu ijoollee ofii keessa maal jedhaan? Intala Arsii fuudhuu barbaada. Intalti Arsii xiqqoo isini namaan jetti waan san kajeelee. Warri kiyya amma isin dhibe. Amma namni Arsii jedhan kun si yoo jedhaniin baay'ee rifata. Yoo jaartiin isii fuudha jedhee natti qabate. Dirdoo Rabbi haa fuudhu hin jenneeni. Sitaara wayiitu isin jidduu seenee, isin jidduu Rabbi haa fuudhu jennee du'aayii kanan. Gaafa kaani masgiiduma mana isaa duuba jiru suuqii wayii qaba. Abboo Shee Abdurrahmaan na dhaqqabii, intalti angaaf dur barbaadu sun masgiida jala argamte naan jedhe. Dhufee manguddummaa seenee fi abboo intala fuudhe. Wanni an jedheeftu jira. Mee akkana takkaa ol qaba. Intalaa kadhanna moo dura dhiiraa kadhanna? Mucooleelleen tan fuudhintu jira, mucattiin tan heerumti jira. Intala moo dhiiraa kadha? Intalaa kadhanna? Isii laallatan malee hin fuudhani. Yaa Rabbi, shamarran teenna hamilee geettuu godhi. Yaa Rabbi, geettuu nuu godhi. Mana godhadhaa. Ka dhiiraallee Rabbiin hiree sii haa qajeelchu. Mee dhiirti warri hin fuudhin harka baasi. A'uuzu billaahi mina shayxaan. Allahu Akbar. Mee shamarran yookaan Abbaa manaan argatin haga silan saalfatin habaasa maa homaan ta'u. Qabni hagam nama shan bichaadhisi. Tuni wal isin hin geettu yoo Ameerikaa isin waamaa jiraatte malee. Rabbi isinitti haa fuudhu. Hireen teessan jeettuu haa taatu. Bakkeen isin daldala qabdaniin burqaan isinii haa ba'u. Warra Booranaa ka kalee nu waame san Rabbi haa tiisu. Gosa teenna ta Booranaa san Rabbi afaan tokko haa godhu. Waraanni daarii maraan gizee mara namaan wal lolan Rabbi balbala san irraa haa cufu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Isinitti dheeressee dhiifama.